أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. Kitaabni kun kitaaba Al-Usuulu Salaasaa, hundee sadeen tan namni muslimaa kan dhiiraatii fi kan dhalaatis beekuun isaa dirqama itti taate jechuudha. Hundee sadeen: Rabbi beeku, ergamaa Rabbii beeku, diin kee beeku jechuudha. Hundeen sadeen amantiidha kan ilmi namaa beekuun dirqama isarratti taate tana jechuudha. Wa adillatihaa, ammallee ragaa isiitii wajjin, ragaalee isiitii wajjin, Qur'aanaa fi hadiisarraa jechuudha. Qur'aanaa fi hadiisarraa ragaalee isii asitti itti dubbanna. Keessaafuu namni jalqaba kitaaba kana, namni dura Qur'aana eega fixe booda kitaaba kana jalqabuu qaba. Kitaaba kanaan arraba isaa kana leenjisuudha qaba jechuudha. Kitaaba kanaan arrabni keessi hiikkannaan khalaas. Kitaabni hundinuu sii laafa. Kitaaba akkanatti laafaan hin jiru wallaahi. Kitaaba kana sirriitti yoo qaraatee barte, ati ustaada, nama aalima tokko si biratti diin Rabbii kun hin hadiyyoomuun siin jaabar, sirriitti qaree. Wayaliihaa, ammallee alqawaa'idul arbaa, kana malees ammas qawaa'idul arba'aatu jira, bu'ura afran ka islaamummaa san asitti itti qaraanaa. Duba kitaaba kana kan nu qopheesse Imaam Muhammad ibn Abdil Wahhaabi jechu, rahimahullahu rahmatan waasi'a. Namni hedduu wahabiyyaa sababaa isaa kanaatiin wahabiyyaa nutti baasan malee, inni kun nama akkaan toohida zamana isaa, jaarraa isaa san keessatti sanamni hedduun Makkaa keessatti gabbaramaa ture. Sanama Umar godhatanii, Abbaa Hureeraa godhatanii, sanama adda addaa gabbaranii kana fuudhee sanama kana daaraa godhe. Imaam Ibn Abdul Wahaabiin kun bid'aa hedduu ture, bid'aa kana dhukkee irraa kaase. Mootiin yeroo sanii Sa'uud jedhama yeroo sanitti. Sanii isaan lachuu sharxii walii kaayan gaafa san keessatti. Diin Rabbii kanatti bayya Saa'udii tanatti nam tokkolleen fatwaa hin godhu yoonii fi hortee tee taate malee je'een Saa'udiin mootii biyyaatiis. Anilleen horteen tiyya malee mootummaa Saa'udii hin fudhattu waliin ja'anii akkasitti walii galan. Horteen ilaa arraa jechuu zamana dabree qofa Imaamu Muhammad maali Ibni Baaz rahimahullahu ta'ala fatwaa muftiin isa qofaa ture. Ilaa ammaa hortee Muhammad ibni Abdul Wahaabi. Ilaa ammaa jechuun warra toohidaati ka malee jechuudha. Akkasumatti illee Saa'udiin, Aal Suudiin warri isaanii hunda hortee isaatuma akkasi deemu jira jechuudha. Kana egaa yeroo kana keessatti toohidni faffacee babal'ate, shirkiin dhabamte, bid'aan kun dhabame. Kanarraahi uummanni suufiyyaa warreen agartee warri hadraatii fi warri bid'aatii fi warri shirkiidhaa ka'anii mootummaa Ingilizii wajjin mari'atanii biyya Hindii tana keessatti jechuudha. Hindii keessatti akka amantiin tun hin babal'anne, toohidni kun akka hin babal'anne maal godhuu qabna jedhanii mootii Hindii wajjin wal mari'atanii akkasitti maqaa fuudhanii Wahabiyyaa jedhanii, Wahabiyyaan teeroristiidha, Wahabiyyaan ummata akkanaati jedhanii maqaa fokkotaa kana namni itti kanne Ingiliizi. Ingiliizi yeroo duraatiif Ingiliiziitu itti kanne jechuudha. Kanaaf achuma booda namni Wahabiyyaa jechuun nama nama ajjeesu, Wahabiyyaa jechuun nama akkanaati, Wahabiyyaa jechuun ummata hamaa jechuudhaan farrajanii addunyaa tanarra facaasanii jechuudha. Laakiin Wahabiyyaan maqaan Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaab irraa dhufe. Isa durallee Ni jira akka sheekh ulamaayii hedduutu jira isa duratti illee jechuudha. Toohidni ture, garuu ta isaatiitu akka malee kitaaba hedduu toohidaa isaatu maxxanse. Kitaaba hedduu kitaabni isaa kitaaba toohidaati irra guddaa. Kanaaf insha Allahu ta'ala kitaaba isaa kanaa waliin laallame. Kitaabni kun akka malee namatti mi'aawa, akka malee namatti tola. Nama jalqabaatiif sin dhibu, kitaabni tokkollee jala deemime waliin haa laallu. Akka jee abbaan kitaabaa, i'lam, kitaaba keenya jalqabne, i'lam, beeki jee, yaa nama aqlii qabu, yaa nama hirriibarraa dammaqee jiru, yaa nama joollee hin tahin, yaa nama dardaraa jechuu, nama aqlii qabu. Rahimakallaahu, du'aayii siif godhe laa, Rabbi rahmata sii haa godhu, beeki siin jee. I'lam, beeki, rahimakallaahu, Rabbi rahmata siif haa godhu. Sheekhaatu narratti dawwalu jira. Dhiifama, Sheekh Amiiniin irratti dawwalu jira. Haa, i'lam, beeki, rahimakallaahu, Rabbi rahmata siif haa godhu. Annahu sha'aniin, mee wahiin si hima. Dubbii damiira bakka hin qabne jaaniin. Annahu sha'aniin, mee wahiin sii hima. Yajibu, dirqama tahe, caleynaa, nurratti dirqama tahe jee abbaan kitaaba. Ta'allumu, barachuun, arba'u masaa'ila, gaaffiilee afur barachuun nurratti dirqama tahee jira beeki jee. Afwan, bismillaahi irrahmaani irrahiim. Bismillaahi, maqaa Allahaatiinin jalqaba. Ka muuminaaf kaafiraaf tolu addunyaa tanarratti. Ar-Rahiim wa kaana bil-mu'miniina rahiimaa, aakhiratti mu'mintoota qofaaf kan isaan jannata isaan naquudhaan isaaniif tolu jechuudha. I'lam, beeki, rahimaka Allahu, Rabbi rahmata siif haa godhu. Annahu dubbiin, mee wahiin si himaa. Yajibu, dirqama tahe, caleynaa, nurratti, ta'allumu, barachuun, beekuun, arba'u masaa'ila, gaaffiilee afur barachuun nurratti dirqama tahee jira jedhe. Al-awwal, al-uulaa, kan duraa jee, al-uulaa al-ilmu, beekuun nurratti dirqama tahee jira. Al-ilmu, beekuudhaa jee kan duraa. Wanni nuti barachuun nurratti dirqama tahe kan duraa beekuudha. Wahuwa, beekkumsi sanuu, ma'rifatullaahi, Allaaha beekuudha. Wa ma'rifatu nabiyyihi, nabiyyi isaatillee beekuudha. Wa ma'rifatu diinil islaam, amantii islaamaa beekuudha ammallee, bil adillati, ragaaleedhaan beekuudha. Ragaa wajjiin beekuudha. Ilmi namaa dura wanni itti haajamu beekkumsatti haajamaa jechuudha. I'lam, beeki, rahimakallaahu, Rabbi rahmata siif haa godhu. Annahu sha'aniin, wahin si hima. Yajibu, dirqama tahe, caleynaa, nurratti, ta'allumu, barachuun, arba'u masaa'ila, gaaffiilee afur barachuun nurratti dirqama tahee jira. Al-uulaa je kan duraa al-ilmu, beekuudha je. Wahuwa, beekumsi sanuu, ma'rifatullaahi, Rabbi beekuudha. Allaaha beekuudha. Dura ilmi namaa wanni itti haajamu Allaaha beeku. Yoo Rabbi beeyte waa hundaa'uu beeyte. Wa ma'rifatu nabiyyihi, nabiyyii isaatillee beekuudha. Nabiyyii isaa ilmi namaa beekuu qaba. Taphataa kubbaa miilaa namni meeqa ilaa hanga ilmoo isaatii fi waan inni fudhatu hundaa'uu beeka. Kanaaf namni muslimaa tokko dirqama nabiyyii isaa beeku, dhaloota isaatiis hayaata isaatiis beekuu qaba. Hijiraa isaatiis, haala isaatiis, nabiyyi isaa sirritti beekuudha qaba jechuudha. Wa ma'arifatu diinil islaam, sadaffaa amantii islaamummaa beekuudha. Bu'urri hundeen amantiidhaa sadeen kanaa beeki. Hundeen amantiidhaa waan sadeen kana. Waanuma sadeen kanarratti wanni hundinuu naannawa jechuudha. Waanuma sadeen kanarratti wanni hundinuu naannawa. Bil adillati, ragaadhaan, ragaa adda addaatiin Qur'aanaa fi hadiisarraa beekuudha jechuudha. Athaaniyatu, namni eega beeke booda maal godhu qaba? Lammaffaan, al-amalu bihii, waan beeyte sunitti itti dalaguudha. Al-amalu, dalaguudha, bihii, beekumsa sanitti jechuudha. Rabbi beeyte, ergamaa Rabbii beeyte, amantii tee beeyteemi, eegasii maal godhuu qabda? Kanatti dalaguudha qabdaa jechuudha. Athaalisatu, eega beeyte hoo maal godhuu qabda kaa? Beeyte ifii dalaydeemi, karaa Rabbii keessan nama yaamta gaa duba. Waan ati beeyte san, mi'aa ati dhandhamte kana, waan ati agarte kana karaa Rabbii keessa yaamta. Subhaanallah. Adda'watu, yaamuudha, ilayhi, gama beekumsaa kanatti yaamuudha laal. Gizee karaa Rabbii keessatti yaamte rakkoon adda addaa si mudachuu ni mala. Ni arrabfamta, ni xiqqeeffamta, ni tuffatamtaami. Saniis haaluma anbiyaan irra dabarte san atis san qabattee obsuu qabda. Arraabi'atu, afraffaan, assabru, obsuudha, alal adhaa fiihi, karaa Rabbii keessatti hoggaaniifi yaamtu rakkoo karaa Rabbii keessatti yaamtu san irratti obsuudha. Assabru, obsuudha, alal adhaa, waan nama rakkisu irratti, waan si rakkisu irratti obsuudha, fiihi, da'waa san keessatti jechuu, hoggaa karaa Rabbii keessatti yaamtu. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, ragaan jecha Rabbii ol taheeti je. Bismillaahi, maqaa Allahaatiin hin jalqaba. Arrahmaanii, ka muuminaa fi kaafiraaf tolu. Arrahiim, wa kaana bilmu'miniina rahiimaa, muumintootaaf ka guyyaa akhiraa rahmata godhu. Wal asri, asriidhaan hin kakadha. Rabbiin waa fedheen kakata. Ji'aan kakata, guyyaan kakata, halkaniin kakata, waan fedheen kakata. Ilmi namaa laakiin Rabbiin maletti waan biraan kakachuu hin danda'u jechuudha. Aduun deemtu gala rifka kiyya fuutee adeemtu gartee akka maarriin naa cicciru haraami, dhorkaadha. Hoggaa kakattan Rabbiin kakadhaa jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namni immoo waan Rabbii malee jiruun kakate Rabbitti shariika godhe jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wal asri, asriin hin kakadha. Innal insaana, ilmi namaa kun hundinuu jechuudha. La ilmi namaa kun hundinuu ka addunyaa tanarra jiru hundinuu lafii khusrin, hongoo keessa jiranii jee Rabbiin. Hongoo kasaaraa keessa jiranii ilmi namaa hundinuu. San booda istasnaa Rabbiin kophaa irraa baase. Illa alladhiina aamanu, warra haala afur qabu yoo niifi taate malee jeelaan. Warra waan afur qabu yoo niifi taate malee ilmi namaa kun hundinuu duniyaa tana keessa kan jiru hundi kasaaraa keessa jira. Illa alladhiina aamanu, warra Rabbitti amane yoo niifi taate malee. Amanuu qabda. Toohida qabachuu qabda jechuudha. Warra toohida qabu malee. Amanuun qofa humaa takka sin fayyadu laal. Wa'amilu saalihaati, amanee warra dalagaa gaggaarii hojjate yoo niifi taate malee. Lama. Amantee dalagaa gaggaarii dalaguu qabda kasaaraa keessaa bahuudhaaf. Sadaffaa, watawaasaw bilhaqqi, warra haqa waliif dhaamu yoo niifi taate malee. Haqa yoo obboleessa keetiif obboleetii teetiif hin dhaamne ati kasaaraa keessa jirta. Aboo, wanti kun haraami, haraam irraa dhaabbadhu jette haqa yoo dhaamteef malee kasaaraa keessa jirta. Aboo, ka'i subii jettee ati isaa si wajjin rafu jirtan ati jalaa kaateetuma salaatta. Obboleessa kee kana geelee tee tana hin kaafne ka'i salaati jetteeni. Haa rafu, dadhabee jira. Obboleessa kiyya qaaxiraa bulee jira. Halkan guutuu dalagaa bule. Haa rafu boo, gizee ka'e haa salaatu jettan. Kasaaraa keessa jirta. Haqa hin dhaamneef ka'i boo, saan rahman geesse, ka'i salaati jettee kaafta, dirqama irra goota. Jaarsa keetiis. Haqa Rabbii warra walii dhaame malee boo. Yoo ati haqa waliif hin dhaamne kasaaraa keessa jirtaa beeki. Watawaasaw bissabri, warra obsa walii dhaame malee. Yoo balaan itti dhufte, aboo Rabbi sif fide obsi. Horiin yoo irraa bade, aboo Rabbii sirraa fudhate obsi yaa obboleessa kiyya jettee ni jajjabeessita obboleessa Islaamaa. Warra obsa waliif dhaame yoo niifi taate malee. Ilmi namaa kun hundinuu kasaaraa keessa jira. Haalli afran kun haala nama muuminaati jechuudha. Anaaf isinillee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbi nu haa kennu. Qaala Shaafi'iyyu, Shaafi'iyyiin jee duba, rahimahullahu ta'aalaa, Rabbi rahmata isaaf haa godhu. Law maa anzala Allahu jee, odoo Rabbiin buusuu baate. Hujjatan jee laal, ragaa tokkollee odoo Rabbiin buusuu baate, calaa khalqihii, uumaa isaa kanarratti raguma takka, hujjaa takka odoo buusuu baate, illaa haadhihi suura, suuraa takkittii tana malee odoo buusuu baate, lakafatuhum, silaa isaaniif geessi, khalqii kanaaf wal asriin qofa silaa isaaniif geessi. Allahu akbar, waa hunda if keessaa qabdi. Waan afur: Rabbitti amantee, dalagaa gaggaarii hojjattee, obsa walii dhaamtee, akkasumatti illee haqa walii dhaamte jechuudha. Warra afuran kana qaba, ilma namaa kanaaf ni gaha. Qaala Shaafi'iyyu rahimahullahu ta'ala, Rabbiin isaaf rahmata haa godhu, law ma anzala Allahu, odoo Rabbiin buusuu baate, hujjatan, ragaa tokkollee odoo buusuu baate, alaa khalqihii, uumaa isaa kanarratti, illaa haadhihi suura, suuraa wal asrii tana malee, lakafatuhum, silaa isaaniif geessii jedhe. Ayannummaan takkittiin tun qofa jedhe. وقال البخاري، بخاري رحمه الله تعالى، ربي رحمة إسافا قلو، باب هذا باب، كن هلا أجي هلا تسينني تنبهن baaba je'ee godhate laal. Hulaa ta gartee namni seenee itti bahu godhataami, gizeeniif kitaaba kaayataniis baaba godhatanii baaba seenanii ittiin bahan takka. Baabun kun hulaadha jee. Al-ilmu, beekuudha, qabla al-qawli, jechaa fi wal amali, hojiidhaan duratti. Odoo ati nama karaa Rabbii keessatti nama hin yaamniin duratti, odoo agartee hojjechuudhaan duratti beekuu qabda. Warra agartee distii asirra kaa'ee kanuma deemiiti. Warra ijoollee kubbaa taphachuu jirtu tana fuudhanii, ka ilmii humaa takka hin beekne fuudhanii, kubbaa san fuudhanii irraa darbanii masgiida naqanii, ka samii uume Allah, ka dachii uume Allah, ka maarree uume Allah, namuu ni beekaa barka. Kanaami dura beeytee karaa Rabbii keessa nama yaamuu qabda. Kanaaf Bukhaariin baaba je'ee itti kaa'e ilaala. Baabun haadhaa, baabun kun hulaadhaa jee. Hulaa baaba itti nu dhufe itti dubbannaa jee. Al-ilmu, beekuudha jee, qabla al-qawli, jechaan duratti, wal amali, hojiidhaan duratti, jechaa fi gochaan duratti beekuudha. Waa hunda dura ilmi namaa wanni itti haajamu beekuudha. Ati beeynaan Rabbii beeyte. Ati waa ilmii beeynaan ilma namaa kana beeyte. Nabiyyii kee beeyte. Amantii kee beeyte. Wanni takka sin rakkistu jechuudha. Ilmi namaa hundinuu beekumsa itti haajama. Kanaaf waddaliilu qawluhu ta'aala, ragaan jecha Rabbii ol teeti. Ragaan jecha kanaa jechuudha. Waa hunda dura beekuudha jennee, ragaan jecha kanaa jecha Rabbii ol taheetii jedhe. Fa'alam akkana jeen kun olaal Rabbiinu Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa'alam jeen dura laal. Fa'alam yaa Nabii kiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beeki jeen. Annahu, dubbiin takka mee wahiin sii hima, laa ilaaha jeen, haqaan gabbaramaan hin jiruu beekii jeen, illa Allahu, Allaha malee. Haqaan gabbaramaan Allaha malee hin jiru beeki. Dura ilmi namaa beekumsatti haajama. Laa ilaaha illallah tana dura beekuudha qabdaa jechuudha. Rabbiin nabii isaa itti ajaje jechuudha. Wastaghfir, eegas ilaala amma maal jeen? Wastaghfir, araarama barbaadi jeen, lidhanbika, dilii teetiif araarama barbaadi jeen. Kun amma maali? Gocha, hojiidha jechuudha. Eega barte booda Rabbii kee kana, san booda waan barte san itti hojjettaa jechuudha. Allahu akbar. Fabada'a, Rabbiin ni jalqabe ilaal, bil'ilmi, beekumsaan jalqabe, awwala, dura, qabla alqawli wal amal, jechaa fi hojiidhaan duratti jechuudha. Jechaa fi gochaan duratti Rabbiin beekumsaan jalqabe jechuudha. Iclam, beeki, rahimaka Allahu, Rabbi rahmata sii haa godhu, annahu, mee wahiin sii himaa. Dubbiin yajibu dirqama ta'e calaa kulli muslimiin cufa nama muslimaa ka dhiira irrattii fi wa muslimatiin cufa nama muslimaa dhala irratti dirqama tahe ta'allumu barachuun beekuun haadhihi salaasati almasaa'il gaaffiilee sadeen kana beekuun barachuun nama muslimaa ka dhiiraatii fi ka dhala irratti dirqama tahe jedhe. Dirqama tahuu kana beeki je. I'lam beeki rahimakallaahu Rabbi rahmata sii haa godhu annahu sha'aniin dubbiin yajibu dirqama tahee beeki alaa kulli muslimin cufa nama muslimaa ka dhiiraatii fi wa muslimatiin cufa nama muslimaa dhala irrattis dirqama tahuu beeki je. Ta'allumu barachuun haadhihi salaatati Al-Masaa'il, Gaaffiilee sadeen kana barachuun dirqama tahuu beeki. Wal amalu bihinna, Waan sadeen beeyte kana baratte kana itti dalaguunis waan sadeen kanatti dirqama tahuu beeki. Al-uulaa kan duraa jee. Anna Allaha Rabbiin khalaqanaa nu uume jee. Wa razaqanaa Rabbiin nu razaqe. Laal Rabbiin nu uume isaatu nu uume. Aadam Rabbiin harka isaatiin uume Rabbiin subhaanahu wa ta'aala harka isaatiin uume. Maa mana'aka an tasjuda limaa khalaqtu biyadayya jeen harka ni qaba Rabbiin harka isaan malu qaba. Duba anna Allaha Rabbiin khalaqanaa nu uumee beeki jedha. Warazaqanaa nu razaqe beeki. Isumaan nu razaqe. Walam yatruknaa Rabbiin nu lakkifne hamalan. Bilaashitti nu lakkifne Rabbiin nu uumee kanumatti nyaanneetuma dhuynee eega Rabbiin nu uumne wal fuunee wal horree ilmaanumaan agartee kanaaf jecha agartee Rabbiin nun uumne kanatti nun lakkifne duba. Bal dhugatti arsala erge Rabbiin ilaynaa gara keenyatti rasuulan ergamaa ergee jira. Faman axaa'ahu namni ergamaa sun ergamaa Rabbii qaalii godhe dakhala aljanna jannata seene jedhe. Waman casaahu namni qaalii ergamaa Rabbii khallafe dide dakhala annaar ibidda seene jedhe. Waddaliilu ragaan qawluhu ta'aalaa jecha Rabbii ol taheeti je. Ragaan jecha kanaa jecha Rabbii ol taheeti. Innaa arsalnaa ilaykum nuti ergine jaa Rabbiin ilaykum gara keessanitti ergine rasuulan ergamaa erginee jirra. Shaahidan alaykum ka isinirratti ragaa tahu nuti isinitti ergine jaa Rabbiin. Kamaa arsalnaa akkuma erginetti ilaa fir'awnaa gama fir'awnatti akkuma erginetti gama keessanittis ergamaa erginee jirra. Rasuulan ergamaa nabi Muusaa akkuma fir'awnatti erginetti Isiniis yaa ummata Muhammad nabii keessan nabi Muhammad isinitti erginee jirra yaa Rabbi. Fa'asaa ni dide Fir'awnu Fir'awnaan ar-rasuula ergamaa isaa nabi Muusaa ni dide. Fa'akhadnaahu duba ni qabneen Fir'awnaa kan akhdan wabiila ay akhdan shadiida qabiinsa jabaa isa qabne yaa Rabbi. Yoo isiniis nabii keessan diddan akkanumattiin isin qabaa jee Rabbi. Athaaniyatu lammaffaan wanni beekuun sirratti dirqama tahe anna Allaha Rabbiin laa yardaa hin jaalatu an yushraka ma'ahu isatti qindeessuu isaa wajjiin qindeessuu Rabbiin hin jaalatu ahadun nam tokkollee isaa wajjiin shariika godhuu abadan hin jaalatu Rabbiin fi cibaadatii ibaadaa isaa keessatti. Ibaadaa jechuun akka Imaam Sheekh Ibn Taymiyaan kaayetti maal jedhan? Ibaadaa jechuun ismun jaami'un maqaa tokko ka walitti qabamaa ta'e tokko likulli maa yuhibbuhu Allahu waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalatu irraa kan ta'e min al-aqwaali jecharraahiis wal af'aali hojirraahiis kan ta'e waan maqaa tokko Waan Rabbiin jaalatu ka walitti qabamaa ta'e irraa akka du'aa'ii faa, salaata faa, soommanaa, sadaqaa, tawbaa kanneen hundinuu ibaadaa jedhamti. Ibaadaa keessatti nam tokkollee isaa wajjiin shariika godhuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin jaalatu. Laa malakun muqarrabun malaayikaa Rabbitti dhiyootillee maaliif hin taane? Hin jaalatu Rabbiin walaa nabiyyun mursalan nabiyyii ergamaa tahullee abadan. Hin jaalatu Rabbiin. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa ragaan jecha kanaa jecha Rabbii ol taheeti. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأن المساجد مسجدوان هندنو الدنيا خنا الرجل هندنو لله ربي في فلا تدعوا هي يامتنا هنجبرنا مع الله ربي وجين أحدا نم تقل هنجبرنا لا أن الله خلمف أن الله ربي لا يرضى هنجالة أن يشرك shariika godhuu, ma'ahu isaa wajjiin shariika godhuu Rabbiin hin jaalatu, ahadun nam tokkollee. Isaa wajjiin nama biroo Rabbiin shariika isatti godhuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin jaalatu. Ibaadaa isaa keessatti. Malaayikaa isatti dhihoo yooniifi taatellee. Nabiyyi ergamellee yooniifi taate. Hin jaalatu Rabbi. هذا وبالله التوفيق وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والله سبحانه وتعالى أعلم فجزاكم الله خيرا وأحسن جزاكم في الجنة إن شاء الله تعالى درسي تينياس مرت.